Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee. Kabajamtoota daawwattoota Ashaan Kadirtu Kadir Family. Fooziyaatu. Fooziyaatu. Akkam jirtan? Nagaa keessanii? Fayyaadhaan? Nagaa jirra, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Daawwattoota keenyaa, har'aa deebinee dhufnee jirra. Har'a maal qabattanii dhufte yeroo jettan itti himee. Egaa wallaahi kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a waan qabatanii dhuftan yoo jettan baay'ee ulfaata isinitti himuun. Ulfaata dhugaa. Daawwattoota keenya, har'a anuma waliin ta'e mana har'a wal dheeratame. Daawwattoota keenya, har'a jechuudha obboleettiin xiyya dhuftee jirti, argitanii jirtan viidiyoo irratti kaleessa. Obboleettii xiyya irratti prankii irratti hojjechuu jenna. Prankiin nu irratti hojjennullee prankii baay'ee ulfaatadha. Isiin prankiin maal akka ta'e hin beektu. Dhugaa itti fakkaachuu danda'a. Dhugallee itti fakkaatee akka malee nuun loltallee homaa gochuu hin dandeenyu. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuu irraa fatina. Akkiin dhugaa itti fakkaata isii in aarti jechuudha. Prankiin maal akka ta'e hin beektu. Hojii qabaa jedheen jira. Hojiin maan keessa dhufee maali naan jechee arti YouTubeii waan namni kenna irraa hin beeku. Hundaafuu asumaan hojii kiyyallee barti. Kallattii maan hojiin tura. Prankicha ni jammarraa. Isiin immoo ala jirti beektaa, gibbii keessa dhedhiqadhu jenne dhedhiqatuuf hin gadi baate dadhabduudhaan miskiina wallahi. Garuu nu caqacaqu jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, ani maaliin isin jechuu barbaade isin fakkaate? Mee subscribe godhaa hin jirtanii akka isiniin hin jenne. Godha jiran lolli. Aara lol. Gariin nama godhaatuma jira. Kan godhe. Jechuun ani maaliin jechuu barbaade beektaa? Imeelii banadhaame waa'ee subscribe gochuun achi booda dhufa, rakkoo hin qabu. Jaalala qabdan akka nu ibsaa jettan hin beekna. Laakiin mee subscribe godhaa, subscribe godhaa. Imeelii banadhaa isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Inni biraa mootu isinitti dheeressinu kaameraa keenya dhoksine gara prankii keenya deemna. Deemna. Kaameraa nu shakkitu maaliif nama waa'ee prankii beeku waan taate sirriitti irraa dalayna har'a. Nu wajjin tura, maal akka irra dalaynu immoo yoo sallaalta. Ayyee. Yalla. Hayyee daawwattoota keenya, nama kaameraa dhoksee jira. Kariir isii waamu bahee jira. Kaameraan kiyya akka mul'anne abdii qaba inshaallah. Yalla, isin dhuftii na wajjin tura, aga xumura viidiyoo keenyatti taa'eetiin eega. Kootu mee maal? Maallee uleen dubartee deemtu. Kottaa ima kee akkana godhe. Taa'e akkas godhe taa'e. As taa'e na bira kottu. Baga dhufte, manaa dhufte, kottu as taa'e. Ishi obboleettiiti. Kottu ati Kadir. Kadir maal hawwatu? Laal. Maa godha akkana siqee taa'e. Maal na biraa ta'e xoof mallee isii obboleettii yana na bira taa'uu barbaadde. Laata Na biraa ta'e ammoo. wanti madhu qaba. Wanti Yeroo madhu qaba. taa'u. Taa'e ati kottu. Ay, kadiirii kiyya, kadiirii kiyya. Simatu kadiirii kiyya naan jedha malee. Fooziyaa isiin akka kadiirii kiyya naan jechaa hin jirtu. Sijjammar Kadir kee maal jettaa obboleettii maal taataa qabda? Kana akka gubbaa laaltu kana sitti fakkaate. Obboleessa kiyyaan illee Inni karaa jaaladha. naa gayaa naa galaa obboleessa kee ta'uun isaa yoo naa tole si obboleessa ta'e. Laali, ati hanjaa kee na dubbisuu dhufteemi an duraa eenyumatti madha jedhee kan rakkate. An duraayyuu akka itti jiran maaf rabbi beeka. Amma waan sitti himu takka takka na dhageeffadhu. Inni waan fedhe sin jechuu danda'a. Ta isaa takkatti illee akka gurra keesseen sin jedha. Maal isiin maa waan godhu tokkicha qabdi, lachuu hin qabdi. Namni kallattii xiqqaa achi asii takkatti achi yaaddu isiin ishee akka kee. Takkatti Akka kee. Takkatti yaaddu naan jedha. Kadirii kiyya hachumee haa himatu. Lakki maa godha akkasii miti. Kadir maa hidhatu na dhagaye. Keessaa nurraa dhiisi laali. Ani laali. Mee na himadha. Laal na dhagaye. Tokkoffaa laali. Laalu laala. Tokkoffaa hin qaba. Sigaaraa aarsaa. Galgala manatti hin galu halkan keessaa. Maal jetaa ishee? Hindee maal jetaa hin laal. Achi kan kadiriya. Achi natti hin tegeessu achi. Mee rabbii keetii ata mana kee hin beektu? Galgala halkan keessa. Ata mana kee. Hin beeka afachume. Afachume achi Tana natti hin azazeeshi tegeessu. tana azazeeshi kunis si jira laa. Sii kennaa soraarraa si biratti illee jiran. Afachu ati sirrii jirtu achi kadiri. Na dhagaye. Eeshi, Halkan keessaa shan Baas isaa muka jaatti kana si gala. baas. Eeshi. Kanaa jecha anamni Fakkii yookaan muka kana si anamni baas. gubadhee jira waan ta'eef kun asitti himee jira, furmaata kanaa barbaadu barbaada. Kana bichaa miti. Wacii mana keessaa naan kennu. Ijoollee ana wajji rakkata. Manaa kana rakkata. Bakka makaraa na kaayee sin jenna namichi abbaa. Eenyu taa'ee madhu ishee sima obboleettiratti aantu simattaaf jedhee dhufee na laale. Bakkuma naa dhuftee dhee gammachuun na jeefteerti. Kun asitti madheera waan furmaata. An sigaaraa aarsaa. Ee An sigaa. taa'ee tamindaa isa Sitti maa tabaafte. jedhas. Achumatti daaraa godhee gala. Ani numa akka gaarii jirtan jedhee isin laaluuf dasna jedhee akka xuruu jiranii akka gaarii jirtan obboleettitti yadeemee laala sitti asaa ta'a jedhee nu kiyyaana wal dhabee yaadno jedhaati immoo akka naannatti battaa jiru. Ati jechuudha kabaree laalu sihii firaa dhiisiti akkasumatti yaada. Eeshi. Maaliree dubbiin anatu dhoyfatee jiraata. Malee akka inni na godhu silaa jechuudha qaata firri kiyya marti beeka. Meeqoo dhoyfachuu wayya, meeqoo itti daariin dhoysataniitumaan dabarfatanii, meeqoo maatii kiyyallee hin rakkisu jedheetumaan. Dhoysa waa hunda dhoysa. Dhoysuun kiyya namicha asirratti na baas siin jedha. Matumarra na deema mataa keessa na iyya laala markallee oromoo. Lakki akkanaa miti dhageetta Aasha. An sigaaraa aarsa. An caatii qama. Maal goota manna hojii bultaa? Akkam godhan akkadhee ijoollee jalatti horee beektaare. Kanaaf na Ati boriif taani immoo farsoollee dhugaa naan jechuu irraan gortu bara astoofirullah astoofirullah. Mee tokko dha tufirra. Lakki ani siif obseetti malee kabaja keetti obsee. Isillee si gaafadha. Isillee kijibe isii ka ta'u taate immoo isillee. Ani hin kijibaan beekta duraan. Hin kijibaan. Kana keessa illee asbeezaa naan kenni. Ture bilbiluma maatti nimi. Amma immoo an dhufee naan immoo tu alallee nu. Odda kalee tarii yoo daisii wanni fuula mataa irratti dhaabduuf. Mee qooyi gurru sirraa jedha obsan beekta qaama dubartii qoyi kanneen jiraannatillee beekta. Qoyi waanuma mara gabbaanee himna. Qoyi mee gurru sirraa himna. Qoyi mee iftaan sirraa himna. Itti abaasu malee sirraa hordide. Ishi akkam gurme manatti himsuun duraa furmaata. Obsi mee obsi isallee gaafadha. Isin tasgabbeessa obsi. Mee gaafadhu wanni isin jedhu gurru kiyyaan dhagahu. Maali gadi kiyyaan akkana? Ani dhageetta. Akkana eeggama. Maakida dhageetta. An jechuun baay'ee akkana hidhee sitti irratti afaan ol kaasee dubbachuun natti ulfaata. Maaliif si fakkaate? Amma yoo akkanatti haasoftu kana jechuun namaan isii miidhee miti. Ani suusii caatii qama'u, sigaaraa aarsuu, maalii ta'u. Hin qabu jechuun hin jedhin. Mandara kanaan wajjin hin ba'u isheen. Anillee na beekta atillee jalqaba irraa yoo gammaa na beekta jechuudha. Tarii amma akkasitti kaatee tuni maqaa na xureessitu kana maal akka isiin barbaadan hin beeku abboo. Yookiin immoo narratti maqaa si xureessuuf akka natti godhatte ani yoo waan barbaade obboleettiin kiyya dhufte jettee waan hin taane macarrashaa mallaqa inni naan kennu jechaa jirta bara. Anna naa kentaara. Anarra dhiisii wayita ati biyya alaa jirtu sana ni qamaa ture agartee. Ani maalti gisa san bara Amma facha kanatti mattanii isillee natti mattanii atillee waan natti himane. Lakki ani kana dhageetta maakila na dhageessa ani jechuun ammaan booda jechuudha ani obsa keetiif malee muka kanaan hin gafuudhee isii akka itti liqicha garte. Kunuus birattuu Kan jedhi kan jedhi kana jechuun sirrii miti jechuudha. Amma namarratti namni odoo durallee wal lole namallee kabajee anillee immoo isin laalu. Anuu kabajuma keetiif maakila na dhageetta laal anuu kabajuma keetiif malee jechuudha. Afachume afachu. Afatillee akkana jedhe. Amma kana godhate. Ani sirraa nafu maal goota? Maal jechuun Ani maatii keetirraa si laaluu dhufe malee fuudheetiin biyyatti si gala. Ana warratti nagee maqaan taa'u osoo himantee dhiman sirraa nafu kanarra sirraa nafu sin jedhe. Laaluu dhuftee obboleettii fuutee daarii si dhiisistee galte naan jedhe. Kai deemi osoo aashee. Inni deemaa amma gurra kaayee barbaachisa. Ayyaa qada. Na dhageetta si. Inni deemaa sin jedhe. Naariin ati maakila dhiis. Maaltu wal qabatu jechuun maal jechuudha? Naariin akkasitti afaan isiitu meetira kamsaa jira. Ati amma afaan isii dhiisi ani tasgabbeessa isillee ati taa'e. Sila isaa fudhattee isaa yaafte afaan kana. Anduu godhee maal goota? Dhiisi na duuka Deemi ka'e deemi. Deemi ka'e Achi maal deebisu asumatti deebisa. Asis si deebisa. Ani hin bahu mana kana dura obsee taa'e baanan nagee akkasitti deema. Asi dubbisuu dhufe wayii rakkoo kana quba qaba. Ati kuma hin qabduuni ani immoo bakka ati dhufte kana sitti himadhu jedhe illee yaade beekta. Koo himee kan himnee nutti fayyadamu immoo sitti gadi fuudhe. Amma natti mattee miti si gaafadhaa isallee tasgabbeessa sillee Maal tasgabbeessa kun qabu? Sila maal tasgabbeessisaa caatii qamaan ajatti garam isillee gaafataa jira atillee immoo afaan kaatee narratti qabatu kun waa hin dhufu anillee lamu maal na hojii gargaaru. Dhiisi dhiifama bakka waan gootu ani kan jedhu hin dhiifama jedhi gaafadhu caatii. In gaafadha ati immoo waan wal narraa wal hin Ati immoo gaafadhu qamaasuma qamaasuma naa gaafadhu qamaasuma siin jedhe waamani rakkoon qabu hundi isaa yoo namani garuu wal hin dhiifnu ummatitti mataa addaa walii yaafnu malee. Haa caatii qamaa si amanu ta'e. Naa malee. Caatii siin qamaa si amanu. Sigaarallee naarsallee amanuu qabna. Sigaarallee takka takka malee naarsan. Ira kuno. Ira kuno. Amanu kunu fayyaadha dhiisi. Fayyaa miti. Fayyaadha dhiisi. Eeshi. Eeshi. An caatillee ji'atti gaaf takka yoo qamee malee hin qabamu. Insoma guyyaarraa akka re'ee dheeda. Eeshi. Kana ka isiin guyyaarraa dheedanaan jettu an birrii eessaa fudhateetiin caatii kana hunda Osoo qaba. birrii qabaattee garuu Osoo qabaattallee garuu kadiir atillee sirrii jirtu. Maal takka takka yoo qamee maal qaba mee maal qaba. Namni akkanatti guyyaarraa qama maal ani guyyaa takka takka yoo qama. Maal si xaqqabu? Maal si xaqqabu? Maal sila mee maakita maal hin xaqqabne yoo fataa jedha Ameerikaa laale maal na qaba qaba. Ameerikaa laale. Ameerikaan caatii keessa mul'atti. Intala ayyaanatti mattee beekachu. Waan dhiira dhageettu. Ameerikaa laala jala caatii qabee mataa wallaalchise. Abbaa kiyya marii dhugaa. Ani kana bira hin teenne maal goota? Maal dhiira dhabamee heeruma qabee? Aafachuun heerumta. Ijoollee kee gattee maatii kee Dantaa isaati ijoolleen isaa. Indee gata biraa deema ijoollee isaa guddaa itti qaba. Aanin ta'u narratti wal fixinaa jecha. Kariirii ji'atti jettu. Ji'atti gaafa qomaa. Eemma siyyaa nama deekaa isaan illee hin jiru. Amma itti kaasa suus mataa rigata. Ajiraan lammaa Inni nama amane haga kanaan jedhee amma achi mootu ji'a kanatti dhiisi jedhaan callisee dhugsi. Dhiisi jettes amma ishisiin jedhetti deebi'an amma har'a waliin danda'u deemee qamaan soba Bakka eegasiin jette. Ani eegasiin hin dhiisa dhiisi jedhaanii jette. Anuu hin dhiisa maal abbaa isii. Duraanuu jette hangaa kanaa immoo kakama oofisitti masalaan. Ani laal gaaf qamee laal. Ameerikaan natti mul'ata. Su'uudiin natti mul'ata. Dubaay natti mul'atti. Kaatar natti mul'atti. Egaa inni biyya mara kanaa qaba Eeshi badhaabba. Fooqiin kun maakida akkanatti natti mul'ata laa akkanatti. Eeshi kamaal taasisu mul'ata. Fooqiin kun natti mul'ata laa. Eeshi badhaabba. Maal qaba maakida osoo isinuu qabaatanii ilaaltanii natti tolaa. Ee buna naa dhaabaa tume na bira teettanii buna naa dhaabaa tume wixaan akkana godhu san odoo isin hojii qabaatanii natti tolaa. Amma ati maakii sitti ashuufaa jira. Atama kana bira taa'e nan jetta. Taa'uu baattee akkam taata ijoollee sadii teettamee sadii Ijoollee sadiiti ijoollee fuuldura na jirti. Lafa naqee biraa deema. A'uuzu billaahi mina Ilma kee lafa sheexaanii. naqee isa deebita amma. Kana bira taa'e jirta amma qaba'ee ofumaan argine mara argu manaa biyya mara laalu kana bira taa'e nan jirta. Maal halkan nama argaa bule na gaafa ganama yoo ganama itti deebi'e yoo ganama illee deebi'ee qame dhimma argaa waan kaleessa argisan. Kanaafuu mana waan jiraattaati. Bakka dhimma argaa ee maal? Ani amma Dhiisuu dandeettu ammatti gadi dhiisuu dandeettu amma haati maatii kan sabatti gattee isillee tidaarii fi diidee gara biraa deemuun isin martuu namni isin tawwa namni akka ibaluu san tolu akkana godhannee jedha isin immoo kana wayettanii namatti hin dhagahamu. Jechuun baramma waan ta'etu beekta. In dalaynaa miti kuno. In dalaynaa. Maal qaba gaaf tokko tokko uffataa jira maal qaba? Maaloo kana dhiisanii Mana keessa- fataa jechuun dandeettanii? Maal gadi baatee bashannanuu hin dandeettu. Maatii kee fudhattee Handaara keessa makiinaa badee olii gad deemurra isumatti ijoolleetii hojii ilaal. Aha Ati na nyaattee bira teettee gaarii inni akkanatti ilaal. Na bira teettee baala akkanatti. baala yoo akka re'een dheedhiin bashannantu ati. Innaa waan barbaadu mana kee keessa bitattee taattee maatii kee wajjin du'aa goota bashannanuu hin Aan dandeettu. akkas naa hoyyee. Haati baala dheedhu malee bashannan siin dhufu. Ee. Naanni nama ani re'ee itti kaatee nama jedhe sitti heerume ana ammallee akka re'ee baala nyaatu wajjin taa'u. Nan arrabsina. Nan arrabsini. Ee an jaarsa kee ture miti. Inde baala nyaataa re'ee itti fayyadu jira. Jaarsa kee biraan jira. Ani jaarsa baala dheedhu jaarsa kee biraan taa'u. Hin heerumaa fuula duwwaa jaalala dandeette yoo heerumuu Maal dandeette heerumtaa barbaada. miti callisi. Inde. Nan heeruma. Ee. Cirraashi Inni heerumaa eega biraatti. Asitti nan asitti. Baay'ee waan qabne isin isin Waan naan jedhani. Anama humna hin jirre biyya sanii ka'eef isin cirra Maal godhaa bakka sitti isin immoo mataan iftanii jirtan an deemee isin bira amma sa'aatii ammaa isin bira deemee garaa ni jira akka dura waloo isin waloo Ana akkam kiyya taate. Maal akka- Na argitaa rakkoo kiyya ta'e ishee rakkoo. An kalaas gura atillee na wajjin deemtu naan jette anu cuukkee guuradhe gisa mormus geegessu. Ijoollee ta barbaade keessaa fudhadhe ta barbaade birraa dhiise meeshaa kiyya kanatti bareede fudhadhe kanatti fokkate dhiise si baluu kubeadhe. Anamma akka ciqatii Deemi deemi isii hojii deemi. Isii hojii deemi kan bakka. isan kanan beeku anamma galee ijoollee nama dhiiraa si erga obboleeyyan ta'e anamma immoo xaaxaa kanallee nan ta'u waqasaa humnaan ta'u na bira si ergaa haga sanii. Ka jaarsummaa naa dubbatu. Ee, nama si An jaarsummaan barbaadu. Akkam taate? Biraa deema. Maal? Bakka hin barbaadu. Ati isii hin tuffatte ati. Hin toffaadhe. Erga na tuffatte na tuffatte kanarraa walitti hidhatu. Maakida ani yoo manaa godhate. Qabu dadhabee akkam godhe. Dandeessi wajjin garana godhadhu nama dhiiraa nama lama isinii erga obboleeyyan Ka ta'e. addaan dhoogu. Addaan isin dhoogge. Haa, taa'ee addaan Rakkoo dhoogge. kana zirzir godhe isin gaafa. Ani immoo kana oo'a keessa hin danda'u. Ani xaaxaa kanallee hin danda'u beekta. Ishee akkam godhee nu danda'a itti bakka. Namatti si himanuu galee. Ani dhufu Himi biyya fi deemee himi jira. obboleeyyan Deemee ishee. jira qaba. Itti himi obboleeyyan ishee. Anatti si himi si yaadhu si ilaalu. Himi hundi si yaadu. Irra oolanii irra bulanii isin ilaalanii ka irra ilaalanii na araaranii Isaan narra dhaye. na tuffattan isaan narra dhahee hin taatu. Isaan narra dhaye namni jira miti. Na jaarsa Isa narra dhahee jira yaadni kiyya. Isa narra dhahee hin ta'u. Inni sirra dhahee. Na jaarsi yoo sirra hin dhahin akkam godhu addaati. Yoo jaarsi kee sirra hin dhahin. Ani irra dhahee jiraachuu barbaada jechuudha. Jaarsayyuu qaama itti naamuu barbaada. Ani jaarsayyuu qaama itti naamuu barbaada. Qaama itti osoo hin taane. Bakka dubartiin zamana akkas kaawwatu. Akkas yaadatti. Ee, akkas yaadatti. Si mula. Tushaa fidiiti. Tushaa keessa na keetta. Onnoo keessa. Ani waan hin jedhe kan barbaade bakka. Asitti naatti ibsatu. Sirriin jirtu. Sirriin jirtu isaan murteessi taasisa. Mee waan isiin jettu dhageetti. Ani gaafumsa hojii dhaladhe, isa hojiillee dhaladhe, ani sirriin jirtu isa hin bulchachuu beeku, dubartiin kamiyyuu haa taatu. Mana bulchuu addaadhati. Mana situ bulcha. Maal ta'ee bulchi? Hin ta'u hin barbaachisu. Mirgi keenya eegama adaba. Mirgi eegamaa yeroo ta'u, Ayi. adabaaf lukkuun karra gajjettii jira. Haa kanaaf adoo kiyya eegamu Odoo mirgi illee eegamaa ta'u, odoo Jedhee jira. bulchite iyyuu na bulchaa jettee ol baasuu qabda. Dhageetti qaba. Haa an kanatti hin bulu. Ayi. An kanatti hin bulu. Duraan. Eessa deemtu? An duraani ani yoo waan akkana yaada kana hin kaaftu jedhee yaadne. Eegasii yaada kana mana bulchaa maalii ta'a isiin ka jettu taate an dhiisee deemaa bulchitu bakka isiin. Kenna dhiisa kenna dhiisa. Abbo gataa Kokanaa dhaggaa. Jammartanii ani hin danda'u ture isinitti himee jira. Narratti wal fixina asirraa deemaa. Na jibbaa keessanii akkana taatanii jirtu. Koota biifti tiyo koota. Kootu jibba keetti miti. Aan ta'u. Firaan hojjetaa jirra nu. Viidiyoo hojjetaa irra maaketa. Hojii hojjetu kana. Hojii jira. Hojii jira. Hojii keessa sun akkana jira. Irraa kana hojii mata baate hojii keessan hojii walii lolaniitti ni anu jedhani hojii keessan. Ulee ulee. Ulee walii kana hojii kana laaluu dhufee biyya san irraa ka'eetini. Ati hojii qabdi jettee kana Hojii qabdi intalti aayyaa hojii argatte dhee akkatti gammadee. Tajaajila akkatti wal loltanii wal fixanii. Waayee. Anaan badu Kana dhiiga. akkamitti hima ishee nama galee biyyatti akkamitti? Maal hojjettanii himatta? Dhiyoota biyyattaa birin silkii fuuldura dhaabattee waan isin haasaa ooltu beeku kaasuuti jedhetti gali. Annaafun galee maal ola dhufuu iyyuu waan Hojii keenya akkana hojii keenya akkana dhiifama qamaa goona. Dhiifama hojii keenya akkana. Kaameraatti siisa daawwattoota kenna. Dhaabi dhaabi. Maal jedhee galee itti beekteerti. Hojiin keenya kun akkataa Kana fakkaata hojiin keenya. Hayi! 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 Qabsiifnee jirra. Taaggalchiisnee jirra. Yaa Rabbi nu dhiisi yaa Rabbi. Nu dhiisi saatillee nu dhiisi maakida. Maakida Kana nu dhiisi hojiin keenya kun. kun hojiin keenya kana jedhu sun kana kun. Hojiin keessa kana? Eh. Kan wal dhagan kana kan walitti deemtan kan natti dhagahaman das. Das hin jenne. Hojiin kee das hin jenne. Hojiin kee das na jiru waan hojiin kee kana laalu. Hojii kee sana waan ijaan mul'atu seera. Waan ijaan mul'atu Hin mul'atu akkanaa kun akkam godhe sitti agarsiisa. Maal jette galtee abbaa manaa Maal maal jedhee jette? himame? Maal jedhee himame? Maal jettan? Waan jedhee na dhibe waan. Ganama ganama kaatee wal tumti jettaan gamaa jettaan. Hojiin isaanii ganama waan lolanii daqiiqa 5 booda walitti deebi'anii araaramanii ani sheexaana isaanii nama ta'anii isaan naan galle jedhanii. Naa galle lakka nama waan naa galu se'ee waan jaalladhe naannoo se'ee dhufe. Amma naan kun waan loltanii gara godhatanii gara godhatanii hojiin keessanuu naan galle waan himuu na dhibe ija. Biraan hojjetaa jirra hundaafuyyuu aqaldillee chaalenjillee taphallee waan hunda hojjetanii beektaa hojii keenya kana amma daawwattoota keenya salaam aleekum jedhani nu dhoysine sirratti hojjenne dhiifama nu godhi itti nutti hirrifatini. Kaameraa keessa jirtu la wanna gammaa isaa ture suni waraabama ture la. Waraabama Daawwattoota ture. keenya jira galaana jira amma jiran salaam aleekum nuun jedhi ani biraan isaanii hin beekne dura araarsaa ture Maalitti beekan? jedhi itti nu takkaa salaama nuun jedhi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni wal fixee dalaga jedha. Wal fixee dalagaadha. Isaan immoo kan irraa hin beeku. Ayyee. Wanta irraa beeku tokko qabu. Ayyee. Haata gara na godhaa gara na godhaa xiyyaa kun xurii nama biraa isinii godha jedhee dadhabee. Nama biraa isinii godhee namni biraa isin araarsuu waan kan xaaxaa keessan hin danda'u yoo dura hojii keessan jaallaaluu dhufe hojii keessan hin beeku. Hojiin isaanii immoo naa galuu didee ammallee homaa naan galle. Homa galee himuu iyyuu hin beeku abbaa warra kiyyaatiin uumee maal hojjetan jedhee galee hima. Jedhaan isiniin jira. Kanaafuyyuu nu mootuyyuu as jennee gartee agarsiifna dalagaa kenna yuutuubiidha isaan illee gaafa dura akkamitti irratti hojjechuun kenna oolu achuma keessa barattan jennaan nu mootu dalagaan sibichaa miti warrummaan katamaa adaamaa tana keessa jiru iyyuu nu hubatu dalagaa akkanaa kana hundaafuu uummata keenya barsiisu halkan guyyaa dalaguu qabnu maaliif dalagaan kamiyyuu dirqama mootummaan nama qaxaree osoo hin taane dirqama gibirinnaa yookaan immoo nigdii osoo hin taane kunillee dalagaadha waan ta'eef Uummanni keenya barachuu qaba jedhaan daawwattoota keenyaa kan yoo yaada qabaatte itti dabaleeti ati immoo tokko sirrifachiifneef dhiifama guddaa siin jenna nuunis. Awwal marraa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh irra deebi'ee salaama isiniin jedha itti aansuudhaan immoo obboleettii teennan an dursa afoona illaahi dhiifama nurraa tahii dalagaa keenyatu kana nu lola wayiitu hin qabnu nu ciqiciqiin mana keenya hin jirru anillee jimaa wanni hin qabu hin jirtu Wanni tokko hin jirtu. ani suusii hin qabu alhamdulillahi rabbil alamin suusii midhaanii fi suusii haadha manaa kiyyaa suusii ijoollee tiyyaa malee waan biraa hin qabu egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa nuuf gorchaa isin jedhaan maqaa hordoftoota keenyatiin dhiifama si gaafadha kanarraan kan hafe garuu yuutuubii jechuun maal akka ta'e viidiyoo jechuun maal akka ta'e hin beekani ammallee hin gallee fi egaa dhawaatuma keessa immoo gaafa isaan itti aanallee abbaan manaa isallee dhufe immoo biraankii maal akka ta'e. Bifuma kanaan itti agarsiifnee raawwanne gaafa kaameraa keessa gaan immoo edaa waan akkanaatti akka jedhanii isaan irraa baran goona. Sana isin immoo wajjin barsiifnaa isiniin jedha kabajamtoota daawwattoota keenya. Baay'ee daawwattoota keenya isillee kana caalaa jannatuun barbaadnu dadhabduudhallee rabbi nagaan si haa hiiku jedha du'aayii naa godhaa isiniin jedha daawwattoota keenya. Hayyee. Ammaan xumurree jirra. Hayyee, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu.